Barnoon obboleessa kee cinaa dhaabbatee obboleessa kee gaachana ta'e jechuudha. Otoon an jiruu barbaada kan ta'uu jee dhaabbatee isaa wajjin akka ibidda hunda keessa seenu jira jechuudha. Akkasumatti illee Fatiyaanis har'aan tana intala dhalaati. Intala dhalaa takka isii tuni duniyaa tana gubbaatti ni argamti natti hin fakkaattu. Obboleessa kee osoo dadhabdee jalaa nafin odoo innichi seenee as seenee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaadhaa jirtanii baga jiraattan alhamdulillahi. Kunoon illee irraan tanaan hin jiraan isin hin jaa. Warreen Hafizaan eessa battee Hafizaan maaliif battee warreen jechaa jirtanillee kabaar akkana jiru Hafizaan yoo haa jaalala ooftii waan biraadareeti jechuun keessan illee ni oolamu jechaa jirtan jechuudha. Jechaa jirtanii maal jechaa jirtanii beektanii dhugaadha. Viidiyoon gadhiifamaa jirti. Anillee gadi hin dhiisnee ittiin jiru ayimanii gadhiisu jira. Viidiyoon san gaafa bakka waraabamte turtee jirti. Yoon hin dhiisnee fi viidiyoon san turtee jirti. Animmoo garuu bakka dalagaatti warri dalagaadha. Na fuudhanii gara baadiyyaa naan saafiran as dhufu hin dhaqqabne. Hatta shabakaa illee hin qabu. Keessummaan deeme jechuun warra arabaatii wajjin deeme. Silaa isaanii shabakaa naa jedhanii hin jaan, shabakaa naqaan hin jaani. Keessummaadhaan hin ta'e bayyisan 4G illeen arganne, shabakaa illeen arganne, sanumaa fi hin callisee firraa taa'u jiraan isin hin jaa. Waa'ee qilleensa kana gubbaa deemaa jiru illeen agarree Fatiyaadha moo guyyaa takka Fatiyaadha walii bara kana jee na'ime. Malee hawaasa kan lidha kan jiru jechuudha. Garuu osoo obboleessa kiyyaa fayyaa hin qabne, osoo obboleessa kiyyaa haala kana keessa jiru viidiyoon natti tolee yookaan immoo jaalalli sanuun irraa dhufee. Viidiyoo maraan jiru warreen Hafizaa otoo obboleessa kee kan taa'aa jiru osoo obboleessa kee rakkoo ajaa'ibaa kana keessa jiru viidiyoo martanii warreen jettanillee hedduu galatoomaadha. Anumaaf gorsitan malee onnallee hin arrabsine onnallee waan hamaadhaan hin jenne hedduu takka galatoomaan isin jaa. Kanarratti ni beektani ani nama obboleessi isaa osoo san keessa jiru gammaduu miti. Hatta obboleessa dhiisiti alagaafuu nama waan akkanaatti gammaduu miti. Rabbiin haa fayyisu ani ummaantii as jiraatte abbaan kiyya jiraatee obboleessa kiyya kanarra guddaa as jiraatee qabee isa kana bakka fakkaatutti bakka yookaan bakka sheekaa geessu hin danda'amu. Silaa obboleessa kiyya jiraatee har'aan tana biyya tana keessa ilmi dhiiraa jechuun intalli dhalaa akkuma da'iifa nuti dhalaan jechuun da'iifa. Saniif akkuma intalli dhalaa hundinuu da'iifa laaftuudhaatti anilleen akka mataa kiyyaatiin laaftuudha. Sinigalee saniifoo har'aan tana dhufe waan hin ta'eef akka gama kiyyaatti illee ni yaala. Garuu ammoo akka gama obboleessa kiyyaatiin ulaan obboleessa kiyyaa jechuudha. Obboleessa kiyyaa kanarra guddaadha. Banaa jirti har'a. Maaliif banaa jirti yoo hojjetan taate ilmi namaa hundisaadha. Kaameeraa kaayyateetuma viidiyoo maratee waan adda addaa dalaguu malee tokkicha isaan agarre kaniifi lakki qoyamee bakka kanaa du'aadha. Bakka kanaa bakka geessan jaanii. Bakka takka geessaniin agarre jechuudha. Hundi isaanii baara akkas ta'e baararra akkas ta'e baararra nama diree baararra jechuu malee jechuudha. Saniifuu inshaallaa fayyaa kanamaa deebisu kanamarraa fudhatu rabbuma tokkicha kanarraa fudhatees rabbuma jechuudha fayyaa isaadha rabbii haa deebisuufi. Yoon ilmi namaa tokko tokko yaadni baay'atee fi wanni hamaan wanni hundinuu irra nama akka sammuu namatu itti jechuudha. Yoo yaada baay'atee taates. Galuu dirii rabbitti hin seennu yoo yaada baay'ate ta'e yoo dhugumaan ilmi namaa ka waatti godhu taates guyyaa yoo malqiyamaa isa waatti godhe saniitu rabbiin gaafata. Isa sanii rabbiin gaafata jechuudha. Saniifuu ani waan hin coota akka hin qabu obboleeyyan kiyyaa garuu ilmi namaa osoo inni kun haalataan isaa akkana jiru kaameeraa dura kaa'anii osoo qaama isaa kana laalanii arganii osoo bifti isaa tun akkam jirti laalanii arganii kaameeraa dura kaa'anii jechuudha. Akkas ta'e bararra akkas na godhe bararra ichi deemee akkas ta'e kun waan fakkaataatii miti waan namarraa isa eeggamaatii miti. Silaa har'aan tan obboleessa kiyya as keessa jiraate kaameeraa kaayyatee bararra obboleessa kiyya baara akkas ta'e bararra akkas ta'e hin jiru. Maaliif waan dhiiga tokko taaneef waan foon kee foon isaa ta'eef deemee bakka inni. Irratti fayyutti bakka do'aansaa jirutti osoo kaameeraa hin banne maal ta'ee bakka hayyoon geessee do'aadha jedhanii deemanii ittiin barbaadan. Har'aan tana viidiyoo irraa marachuu malee tokko do'aansaa bakka san jira jee himnoo agarra jechuudha. Garuu haa ta'u
في دولي ها مرتا وهم دولي ها غدا غرو امو اني وان اسان رانا جايب سيسو بحر لغار الرفا يارا بولينا ما خليفا ياقبو اركتاني تورتاني خليس اكا مكا توري ارالي اكا مكا توري سانيفو اردفتا اكبر جمتو تخيه اني اما دي مخيه ها سودا مالي اما نماتي وان نجين قبو لغارا اني نمرا ها سو في امتخانين بكا خانا دوفيف سلاو بلسخيه تي فيم بولا في سندرو لابده دوبتا جرا مالي سلا نماتي في امتي اسا فيار رافولتي ربو متوكي جارا فيار سا ربي ها دي بسو جادو اي قرارا دوتا اكبر جمتو تخيه مالي ني بيتاني نمني توكو مالف اكوستي هنجان يا رب فيسي جامالي مالف مالتي مالتي اكوستي هنجاني فنافو وان نتيس الله وعلم ربي توكي جاتو بيخا ساني فوكا قران تانا علي قاندو في جيتشودا إساوي جان نقري فيديو ما إسا تمرمتك اللين سرى دديم تجورتو سنان أركي مالي سلام فيديو إسا أركي سلام إسا أركي كونا ما توكوتي انت ابتدى لا لا حارنا ماتاتي واحد دون ماتاتي اني وبليتين ساقو اساف اللي قطوصورا فاين توتي بهار هركة هي خي سجرة فيارة بولي فيارة بو باتو اللي نما نبرة دبرومي تي بهار حتى يوم قطوصاتي اللين يادة هي في واني ننجو نفو الاتاج تشوخيا سنفو ان شاء الله خن فيار رافلاتي تربي فيار سربي هذه بسوفي سلان ماندرواتو أزرار ديو خا بوان إني رجل خن وقوتو ساقو بكا بار ديو خا أرجي بكا فكاتو تفي بكا إسام ملو راب برسيتين دوا في واهم دتين بربادة تريقرو غا إنجرو وان إن باديا دي مفجاة وردفتونا هي اللي ورينا مفتان هدو تجرا ديفا من الراتا ديفا من الراتا مالي فانجال لما تلا إنجرو فيديو إني مانجر إيسا جرو فيديو خن درواتي ني اران تنغرو زبنا خن امخنو توربان مال توربو رشم موكست علي جرا ايغانا ور بيرد لغوجين باديات ميدوفي غرو امو سيلاني في ناس كيس جرا دي اوزو ان كزرو اوزو نمنين بيو كزرو مش ابني سخي خات تكنو دلت ايسي اوزو نمنين بيو لوكو ستيرا كو جايبا خيس جرا ديو وانا كسي اسا خنا فين حلي برباد مري نتولي غمدي فيديو دي مي جعل لما تليهم مرو جتشو لردو تاخو جمتو تيواني سنبيخو قبدن اكامو نما اكام اكان تيلي افزاد نو بدار لي نما نجال لي نمو بيتاني درو ان شاء الله نمني وان فري جول لي تلما نما تانا رب ما نعجو مالي تلما نما نمني اخو مرات تليسا كرو ورين هافزاد لكي وقمان وبلسيسين جالني فيديو متلو جرتي جالو اوفو جرتي جتر كوني in tow je charale borulle ani nama kasimiti nama bakka kasitille argamunti jeetin ifege jechura odoni finamni afin farsu abumatu namumatu nama farsa jechura annama kasitimiti to sahiya dugara warin commenti fi wan adatta na barisa jirtinille hiddu takgalato mada malif ilmi nama tokko turre khara dem tukhuno khara khan bare dara khara khan radim sinjani khara sigarsiso waan monamatti tolu oso arrantana isin nogolfachu watani namni tokkolleen khadu fe nogolfatu injuru malif tanan odo blesa he kazru habza malif kassa tanan rabsine naf kursi tamale khanafu ni beitani ukada balma tokkotti ballon obblesa he cina dabate obblesa ya bgachana te jechuda odo nanjuru barwata kan tawu je dabate isa wajji akka ibitum da he sese injuru jechuda akkasumatti le fatianis arrantana intaladalaati akkaisiituni duniyaatana gubbatti ni arkamtina tinfakkaattu obbalisrii osoo dadhabdee jalaanafin odoo innichi seenee as seenee quwee hin qabne jechuu hiraartee gadama galgala mana keessaas ilmaan sii quba gabaachaa hojum siitiis oofachaatuma jaarsa siitiis jalaa guyya tokko dadhabe jettee jalaa hin laafne jechuudha sanifoo arrantana ani cinaallee yoo kan hin dhabamu tahee hunoo arrantana dhufeetiin jira maaliif namni tokko harki tokko harka tokko irraa qorii takka irraa uhu waa takka hin asaruu jaan hin fiduu jaan uma saniifoo arraan tanaa anis fatiyaa cinatti dhufeet hin jira duraan illee waliin qubee hin qabaanne duraan illee waliin qabaanne duraan illee waliin qabaanne ta'e arraan tana dhufeet hin jira eessatti akka du'aan sunuu arraan tana isii biraan jira jechuudha isii bakka du'aan isii isaa obbolessa hiyyaa jiru maaliif boolla keessa hin jiraanne cilee bu'ee dhaqee fidee du'aa isaa san itti godhee karaa kamitti akka barbaadametti obbolessa hiyyaa fayyifachuun waan irra jiru
bakkaan obboleeyyiin guddaa fi haati teenya abbaan keenya nufi natti hin jirre nu malameeni wal qabata namni tokko kan jittu jiru hin jiru. Saniifuu inshaallah yoo rabbiin kan ifi naa fayyisuuti egaa wantoota kabajamtoota kiyya du'aa inaa godhaadhaa na jajjabeessaadha. Akka obboleessa kiyya anaaf fayyu hedduu takka du'aa inaa godhaa du'aa teessanii hin barbaada. Maaliif namni tokko yoo nufi du'aa manni tokko masgiinni yoo keessa du'aa hin goone yoo keessaan salaanne waan akka faayidaan qabu onneen namaatiis akkasi jechuu yoo gisee hunda keessa quraan hin qaraan yoo gisee hunda gurri kee quraan hin dhaggeeffanne fayyaan namaa hin jiru ilmi namaa tokko yoo quraanni hin dhaggeeffanne bakka quraanni hin jirre dhaabbate onneen namaa ni ontii isin galee onneen namaa ni ontii saniifuu warra onneen onnee rabbiin hin godhini inshaallah du'aa inaa godhaadhaa du'an teessan hedduu nu gargaartii hedduu. Du'aa bahar keenyaa kadhabame kanallee nuuf mul'isti rabbiin du'aa haa mul'isuuf jaadha. Nucinaa dhaabbadaa rabbiin isin qabeetiin jira inshaallah akka inni fayyu abdiin qaba jechuudha maaliif waan rabbiin keenya nu cinaa dhaabbatuuf yeruma takkallee waa'ee rabbiin nu cinaa jiruuf jecha abdii qabna rabbii keenyarraa abdiin murannu saniifuu rabbiin na kadhadhaa jee isa kadhadhee du'aa obboleessa kiyyaa biyya kamitti ganda kamitti sheeka kan biratti. Akka jiru baasee du'aa godhuufiin kiyya dirqama narratti gaa hordofaa hordoftoota kiyya. Kiyya du'aa inaa godhaan isiniin jaa. Ani silaa irraan tana hedduu fuula isaa keessaa argee hedduu takka natti tola. Silaa bakka inni jiruus argee hedduu takka natti tola. Egaan dhufe isaa uma garree eessa kutee duuba jennaan bakka inni jiru hin beekne naan jettee fatiyaalleen. Sanifuu fatiyaan mana keessa mashquula jirte waan ta'eef anillee ol teessee viidiyoo takkaatti kan isinii maruu danda'e. Ati yookaan dhufeen. Wallaayi baaltoo qofaan baasaa dabaa qofaan firaa baasee malee waa takka hin goone fuulaa hundi kanneen jechuun akkumaan hurkaasaniin dhufeeniin viidiyoo isinii maraa jira. Takkanaatii hordofaa hojjamtoota kiyya ani hedduu takkaan isin jaalladhaa hedduu takkaan isin kabajaa yoon du'aa'ii isin naaf gootana anillee isiniif godhe hordoftuu xiyya saniillee rabbi haa fayyisu rabbi akkas haa godhu jaa saniifuu isinis du'aa'ii naaf godhaadha. Nuti nuuf akkuma jirru du'aa'ii walii goona dhukkubsataa keessatti rabbi isiniif haa fayyisu. Miidhaa fi kanii fi miidhamees rakkoon adda addaa irra jiru hedduutu jira. Kan biyya biyya hunda biyya keessa facaanee jiru rabbi waliin nu haa deebisu haadha abbaa keenya biratti waa haadha abbaa keenya bira jiraanne haadha abbaa keenyaatu fala du'aa keenyaa bakka du'aan keenya jiru deemee nu barbaadan hin cinqannu jechuudha. Saniifuu haadha abbaan mana jechuudha gartee manni qilleensa hunda sirraa dahaa waa dhukkee hunda sirraa dhorkaa waan hunda waan qaama kee balleessaa hunda sirraa dhorkaa haadha abbaa jechuun. Akkasii jechuudha waa takkaan hin madaalaman waa takkaan illee hin qixxaatani saniifuu bakka haadha abbaan keenya hin jirretti gaanumaatu wal cinaa jira takkanaatti hordofsaa hojjettoota kiyya du'aa teessanii hedduu takka nama gargaartii du'aa teessanii itti jabaadhaan isiniin jaa akka baarkeenya obboleessa kiyya anaaf fayyu. Anaafillee miti akkuma ilmaan isaatiif jecha fayyu ilmaan saadhaa jechuudha galamaa galgala wayiin abbaan keenyeessa jira abbaan keenyeessa tuute eessa maal ta'e jaanii hiraaranii miidhamaa jiran bu'ichaan akka hedduu keessa jiran jechuudha. Saniifuu rabbiin isaa fayyisuu mana isaa keessatti isaa haa deebisu jaadhaa du'aa godhaa fi isiniin jaallatootaaf kabajamtoota kiyya. Takkanaati hanga dhuma sagantaa xiyyaatti warreen lafaana turtan warreen aafizaa ayisuus ni fayyaa baar keessan naan jettanillee hedduu takka galatoomaadha. Hedduu takka galatooma hedduu takka galatooma wallaa akkaan jees hin galateeffadhullee hin qabu. Garuu ni beekni namni har'aan kana dhukkubsatee boruu fayyuu mala bakka har'a irra gahee kana boruu irra dabruu mala saniifuu nama akkanatti umrii isaa guutuu jiraatu osoo hin ta'in nama irraa kaasee fayyaan isaa ta dureenii san deebituuf rabbii anaaf haa godhu obboleessa kiyya takkanaati hordofsaa hojjettoota kiyya assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.